Tuhan wae gara-gara undang izin agar ti sulap asik ti nyate kustiga. Kampira, tos Tuhan nin izin ubat ti sukap ti ngutuan, teiku misalkan arretti, izi gara-gara kinnamu huan tau, izta kena, bikam, bikir sadirra, huan kinnamu tau, toko, gara sila, istiga batama, ukam bikka bua daba, kan amma jitte argamu, misen sakore gittu, abao, gara jal, dugongsa, dugasa irra, kallamada, akaguma, bikka bua, ummata kan, magala kana, hasan, avrailirra, kan sadeffa, bikka butu, dugartota, obbo kazna adam, jarren kunga, bikke kanatte argamani, ibsa waan isin itten nuftaani jetta, ibsa kana, amma churaan akka jala fuusani hordofsan isin gaafanna. Haala qabsoo keenya keessa jiruu fi haala guddinni qabsoo keenyaa
sabni oromoodha keessa jiru tokkummaan ummata oromoodha maal akka fakkaatu wal argisiisaa jiru kana keessatti caayaa hafuur baafannoo bilisoomne jennee of hin sobnu. Bilisummaan keenya qabsoo keenyan dhufa. Haa ta'u immoo qabsoodhaan boqonnaa duraa hafuur baafannoon walgahii akkasirratti walitti dhufuu keenyan baga gammachuu akkanaatiin walitti dhufneen isiniin jedha. Walitti dhufeenyi keenya kun kan laaftutti koflaataban kadhaa qofaan dhufee osoo hin ta'in kan dhiigni hedduun itti gad dhangala'ee fi hayyoonni beektonni manguddoonni hawwan hedduun itti dhuman daa'imman Oromoo hedduun itti dhuban alaamanni itti gubatee bakka sana geenye ta'uu isaatiin hundi keessanuu jaallan manguddoonni qabsoo kanarratti wareegaman hedduun waan jiraniif namuu kaanee kan beeynu haa yaadannuun isinii jedhe. Gracias.
toora torbaatamii lama gaha jedhamee himama. Kana hundaahu bilisa baasa adda addaan itti uumutu jira. Abbaan bilisa baasan baafadha jedhee uummadha jedhee ka'uudarra kan namni meeshaa godhatu ittiin sossoa'aa jiru hedduun mul'ata. Akkuma kana jaarmoonni garagaraa sababii malee akka jaaramaniif dhibban godhamaa hin jiru. Kaleessa qabsoon biyyattii kana keessatti jirtu lolli deemaa ture lola lamarraa gara sadii tarkaanfata. Lamaan sun kan cunqursaan hacuucitan humnaan dirqeen isin bulcha jechaa turee fi olaantummaa saba tokkootiif hundi keenya hin dhiitamnu jedhee saboonni garagaraa qabsoo godhaa turaniidha jechuudha. Kun deemee lolli sabaa kun guddatee mootummicha raasuudhaan kana keessaa uummanni Eertiraa lolatee biyya ofii guutuutti bilisoomfachuu danda'u, Tigraay biyya ofii bilisoomfatee Samboo ammoo bakka bu'aa dargii ta'uun ni mul'ata. Kunis maqaa tokkummaa Itoophiyaa jedhuun. Kaleessas tokkummaa Itoophiyaatiin akka bineensatti namni keenya garafamaa ture har'allee maqichi sun deematuma jiru. Maqicha sanis diddaa fi dantaa ittiin qabu garuu mirgi keenya nu eeggamee fedhiin keenya nu guutamuu qabu. Tokkummaan kan fedhii irratti hundaa'u malee kan boorsadhaan walitti nama hidhamu sun cunqursaa. Cunqursaa bisa fedheetu ni didanna. Kanaafuu haalli biyyattii kana keessa jiru har'as akkuma kaleedhaa tokkummaa Itoophiyaatiif maqaa dimokiraasiitiin sossoamaa jiraa jechuudha. Sabni Itoophiyaa hundinuu hiree ofii ofiin haa muratu. Mirga kanaa hin tiksinaa jedhama afaanin. Mirga kanaa tiksamuuf immoo har'a humni aangoo qaban maqaa Itoophiyaatiin deemes aangoo of harkaa qaba. Akka kanaan olaantummaa qalee amaaran mootummicha keessatti durfamaa turte har'a olaantummaa Tigireetiin durfamaa jiraa jechuudha. Olaantummaan Tigireedhaa afaanin dimokiraasii jedhanii lallabaa jiraatanillee Oromiyaa keessatti uummata Oromoo bacamee hojiirraa oolaa jiraa yoo jenne hin jiru. Kaleessa yoo nafxanyaadhaan bulaa turre har'a ammoo warreen Tigiree bakka bu'anii aangoo hojii bakka iyyuttuu ofii qabatanii olaantummaa isaanii kabachiisaadha. Mootummaa Itoophiyaa jedhuun dursanii sossoosaa jiru. Kana keessatti egaa waan isaan godhaa jiran kana arguudhaaf osoo hin ta'in afaanii waan jedhamu sun hojitti farsarsiisuudhaaf yookaan hojitti gadi kan gochuuf qabsoo nurraa eeggamu hidhannoo duraan hidhanne jabeeffachaadhaa harka tokkoon magra harka tokkoon qawwe oowwitu fal'aanaa qabbanootu harka akkuma jedhanii taatu akka jedhamitti dhumatti hedduummoo akkuma duraan hidhannetti bakka hangeenya jennee itti sossoa'aa jirraa jiru. Fuulduraas kan nu hafatu kanu haalli amma jijjiirus akkuma isin quba qabdanitti dimokiraasiin dhugaa sun hojiirra oolaa jiraa jennee of sobo osoo hin ta'in wanti hojiirra oolaa jiru hin jiru. Bakka hedduutti biyyuma abbaa keenyaa biyyuma keenya irratti jaaramnee waa hubannee of bulchaa jiraachaa osoo jirruu of dandeenya osoo jennu isin dandeessan homaa ofiin gootan kan jedhuun bakka hundattuu fidanii sirna alagaa yookaan alagaan dhufee biyyuma keenya irratti ilma Oromoo ajjeesaa
hidha mana ratti guba akkuma kallesa nattanya hidha jisani kakkal jisa fichi lisa jiru jeju dabretis karada guru ol debu gat debu under ratti rakki sunni turi kuniga hinine lulatto jire turi yaro dabrekes nanna orar kana bakka ya dikki ubi ada kisuma orang mau jiru hundatu lola tu hardaga lola tu mangutuman kapan awe jiru ada umo kopin undinu obdagan no male obtiksa urgutta jadi ni kan hima mugat sokol denu jiru karena aku kira ke ini kan murti pandai mutuma mata ke ini aja racu kopa ukam kalis Ethiopia dua tur hardas Ethiopia antan motu mama ta kenya oromia jarra najettu kan nafatu kan kanabeke elman oromo undinu kopau kam ire mata kenya murte fattu kam ire mata kenya kan muti murte pannu naman nubulcha namajalat kulla wontain ofifo bulchina motu mama ta kenya jaranna biyetenye ratti bekamotane oromumman mulachu kam ango politika argachu kam na jenne yaadu kam na jechu gabarte ga karatiyan kanuman isini darbachu barbada tokumman ummata oromo hawaru ireo ire kenya ofi murte pachu da kopi ire kenya kam murte fannu motumma mata kenya ijarranne nagawara argachu kopi injifannoon kan ummata oromooti tolega roobni kunillee jalqabaa jira fakkaata haa ta'umee waa hundaafuu jabaannetuma afachuu qabna yoo adda nu galchelleegaa itti deebineetuma fixanna waan har'a qopheeffanne kana diigilee biraan gal amma gaa'ichaansee haasawa karaa obbo Hassanii akka nu godhan gaa isa tokko tokko isin kenna ni gaafata. Yaro sanjaya setiawan, boleh pun
mataa keenya kana nu gabartu jecha garuummat ofii baasuudhaaf ka maallaqaan bakkittoo sanillee nu wajjiin bahilleenni jira. Haa ta'u warri asee bakkittuma sanitti akkuma jiranitti gatanii biraa deeman. Naannoo kanatti fichaa otoo hin ta'in naannoo uummanni Amaaraa takka uummattiin dabarte bulchuu turteera keessatti Hararis haa ta'u bakka iyyuttuu harkatti haqatanii ilmaan Oromoodhaa hanga duraan mangistuun haadaan guuree miinfitaqee dadhabeessan garraafees ni finnee jechuudhaan yaada akkasii hangas akka fixanii biraa deeman jechuudha. Dachiin kun hangamillee taatu kan irraan baddannee lafa taa'irraa dha. Kanaafuu har'aan tana gaafa duraa jara kana ilaa asii kaasii hanga naannoo burqaadhaatti itti nu tulchisuu turan itti duuluu turre. Maal akka isaan ta'an hammeenya isaanii malee namni wal lole tokko magaala faarru waliin hin jujan. Bareedumna isaaniitii fi gaarummaa isaanii nuuf hin humna turan. Numa kana wal wallaachisaniiti nuu kana waliin waraanuu turan jechuudha. Kana cufoo otoo beeynuutti isaan kana jiruu turre har'amu wajjin hinsa isaan diresan irraa rabbi ol ta'e illee akka gartee galata dhiifama nuu godhu kadhatu jira jechuudha. Maaliif otoo beeynuutti? Guyyaan har'aan tanaa kun guyyaa duraan nutillee bakka sanatti argamne yaada kana darbachuu hin dandeenye ta'ee mul'atee gammachuun otoo argamtu har'allee duuba har'allee numa kana maqaa tokkoon gama amantiidhaatti maqaa tokkoon gama dimokiraasiidhaatti jaanii adda nu baasuun har'allee ni argamte jechuudha. Naannoo uummata keenya adda babaasuu keessatti illee alagaan har'allee waan akkasii nurra fiduudhaaf dhugumatti guutuutti mul'atte jechuudha. Nuufitti daa'imman amma dhalate fuuni beekama namni lakkuma olmoota jiruuni irra beekumsiifaaf. Kanaafuu gaa har'aas baruus nuti gaa magaalaa sana keessatti bichaa otoo hin ta'in naannoo daangaa keenyaa irratti mootummaa keenyaa akka tuudhaaf akkaataan amma dura alagaan nu taphachiisan namni yaadatu tokko har'aas deebilee waa harka alagaa miila alagaa jala kufnee miila namaa diimee isaantu bilisummaa nuufanne jennee hin eeggannu. Kanaafuu jaalirree fokkuma nuuf keessatti isinillee dhaaf dhageenya jira adillee waa hin tuwaan hin dheeressu qabu. Kun hanga takkatti qabsoo keenya ta'uu qaba jechuun xiqqaa fi guddaa keenyaafis. Kanaafuu gaa ammallee akkasumatti nuti ilmaan Oromoodhaa heddumina keenya keessa dirijitii adda addaa jedhanii hanga abbaa shaniitti adda nu baasanii jiran. Shanan bira dabranii hanga jahaatti jedhaniitti itti fufuu jiran. Kan addaan beekuudhaan dirijitoota jahan nu godhanii maqaa amantiitillee fiidaanii hanga nu godhan takkatti alagaan ammallee adda nu facaasuudha. Nu qophaa'uu jiran nutillee isirraa garree jirre jechuudha. Kanaafuu namni abbaa ta'etti haa ta'u ilma Oromoo ta'e mirga isii gadhiisee namaaf adda godhu hin ta'u har'aas baruus tokkummaa uummata keenya Oromoodhaa abdii teenye tokkummaan uummata Oromoodhaa addaan hin bo'amu. Akkasitti gaa fuula dura abdiin teenye hangas akka jabduudhaa nuti amarri alagaa miila jalatti kufnee waan ittiin bulchuu dandeenyu irratti namaan nu qophaa'isaa nu bulchaa jechuudhaaf hoogganaa akkallee karaan hin kennine jechuudha. Lafa kanarratti gaammaan ta'e hangana mirga kennee hangana hiree kennee dubbatuudhaaf galanni ijoollota keenyaa mataan isaanii haa umriin isaanii haa dheerattu. Ammallee bilisummaa namni namaa kennu bilisummaa miti. Taarraa duratti gabrummaadha. Gabrummaa duratti qabnu daran har'a gabrummaa san maallaqa illee bakka barbaanne natti hin nu ga'u jirti alagaan
wajiyyaro nera turan iti ansudan hasawa batabua konya badanno iti ansudan hasawa batabutu duwantota akkasuma kanarra boda kantaganta niti hufu kan hawizo baba hawizo cafe gada yotahu makate sanin jaldu komsa bakabua baba mite sakore gitu ada bilisum obola tenya hundi kesanu baka gammachu bilisum ma kutu oson tayin hafurba fannu kallensa bilisum ma surukke fanne nuke odu anu dua durre fula fula wangarre ummanni ballan oromo sisi waranni bilisumma oromo jabballonni daaba kana fula fula walin tenye akkatitti wal genye hawwito aada oromo argisiisan kakayi aada kabso tenya haala irraa keessa jiru wajji waan jiraannu argisiisu bakka kanatti wal ga'ani wajji hundi keenyahu wal geenyeen isiniin jedha. Akkasitti walitti dhufuun keenya kun ittiin deebee yookaahu akka duraan teenyee yaa rabbi nu bilisoomsi argame osoo hin ta'in dhiiga ilmaan Oromoo abbootii keenya fi hayyoota dhaaba kanaa daa'imman Oromooti fi dardarran Oromoon hedduun itti wareegamanii alaamana itti dhabnee keessafuu dirreen har'a irratti wal geenye kun kan ganda diinaa yookaan mooraa diinaa kan keessatti ittiin ummanni bal'aan Oromoo hacuucamu daangaa bobbaa waraana bilisummaa Oromooti fi daangaa mootummichi godhate turtee jechuudha. Har'a ammoo bakka akkasii salitti lafee dhiiga ilmaan Oromootiin hundi geenyahu akka bakka kana geenye ni yaadan. Kanaafu yeroo gabaabduuf obboleeyyan keenya hayyoota keenya beektota keenya hunda isaanii kan du'anii achi ta'anii nu eegan yookaan maal jedhan waan nuti dhalayneessan gahan jedhanii abdii keenya du'an san yeroo gabaabduuf ol kaanee haa yaadannu isiniin jedhu. Afrika kana keessatti
labaasa maqaa bichaatiin waamaman jechuu san caaltuu fi san guddoo jedhamtee himamti.